Harmee. Oolma koo. Namaa fudhachuuf taa'aa bultan hirriba dhabdan dhabdee beenuudha. Been been deem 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 ejjattee laalanii deem. Amma yoo akkatti ilaaltu waan gallakkisutti fakkaata miila akka itti qabadhe. Waan si harkaa waan harkaa boo fakkaata waan si harka galu fakkaata. Maalumaaf dhamaataa diina koo maaliif si dhiphisa waa'ee koo gooftaa kootii. Itti yaama nagaadha. Waanuma kiyyaaf rabbi natti yaamta waanuma kiyyaaf rabbi natti yaamta kun waan kiyya. Edaa isin waanuma namaatiif ta'aa bultan waanuma namaa fudhachuuf ta'aa bultan hirriba dhabdan dhabdee beenuudha. Been been deem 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 ejjattee laalanii deem. Amma yoo akkatti ilaaltu waan gallakkisutti fakkaata miila akka itti qabadhe. Waan si harkaa waan harkaa boo fakkaata waan si harka galu fakkaata amma kun. Kiisii tee keessaa baasi kiisii too galchiin hin ta'a biyyan hin ta'a. Waanuma kiyyaaf rabbi natti yaamta waanuma kiyya. Naguma naguma maal naguma itti si afanaama. Obboleessi isaa hoo jiraate siifan gaafadha. Kan taane rabbi si haqanna. Waanuma kiyya meeqatti harqame ilaali. Na harkaa hin bahu akkaataa ammoo akkatti ilaalta. Waan na harkaa bahu fakkaataa midhaan kun amma. Isini ijoollee Oromoo mi amma warri boyfriendii qabdan warri dhirsa qabdan yaa cabeen gara cabeenaa yaasu ga'ama. Share post godhaa gaa xilaata keessan hin beekattanii akka kiyya kanatti. Inni argitu gaa inni fagoo jira anis shawaa innis shawaa fagoo jira gaa biyya jira gaa biyya jira eessaa fidda gaa miidiyaa fayyadamu gaa eessaa fidda gaa lafoo deemtaare lafoo waaqxaare hin jedhu gaa. Tamaammanu malee postiin godhu mi'an. Bakka inni jiru ara gaaggaxu malee bakka inni geetu ara gaaggaxu malee mee postiin godhu horii bira jira gaa inni horii eegaa jira gaa qotaa jira gaa inni makaraa jira haama jira dha'aa jira gaa inni gabaree gaa inni akkam gootare bilbilaan qabu gaa nuukiyaa qabata gaa akkam gootare akkamitti dubbifta gaa nuukiyaa qaba gaa akkam gootare itti gaa gisee bilbilaniif akkam goota gaa hin qabu gaa inni kaameraa akkam goota gaa akka dhaqxa mi'aan moosii fidallee gaa du'arra hin jirtu. Waanuma kiyyaaf rabbi natti yaamta waanuma kiyya. Amma gaa ijoollee Oromoo akka gootan post godhaa warri dhirsa qabdan mi'i garuu cabeen waa yaasu xilaata keetuu hin beekattan. Edaa kanatti dubartiin harka duwwaatti hafte edaa kanaaf dubartiin boochi isintu jira harkaa qoluu beektu gaa'e nama harkaa qoluu amma micaa'een gadda footoo too maxxansee alchilim alchilim jedhee sirbe sani tana buutee isaa tan dhabe. Hin ijjeeftan hin wareegame wareegamuu waan oolu imoon isaan hojjetu TikTokiin isaan hojjetu baby gaannaan jeesan qalduma kan naan jeesanii tana buuteessa hin wareeggatanii hin ajjeeftanii ajjeeftanii hin ajjeeftanii hin ajjeeftanii dibsiin isaatillee hin jiru sagalumtillee hin jiru. Sagalumtillee hin jiru gadi baasittuu iyyata micaa kana gadi baasee isa gadi baasittuu iyyatanii. Sababa malee wareegame micaan sababa malee awwaalame micaan qalduma isini deemi gaa deem deem hin kennu hin kennu hin kennu hin kennu deem deem hin laalinii deem deemi kun amma akkatti akka itti rarra ilaal nan beeka laal nan beeka kana xufaa hin beeka laal akkatti itti rarra ilaal laal gixxim godhee laal narkaa baaree amma kun wakkatti ilaaltu narkaa waan bahu fakkaata galgala galgala nan bilbila sagaluma eega eenyu jalaa dubbata laal laal. Hoggaa akka keessanii waan mammadoo hin qabne na seetanii hoggaa akka keessanii waan mammadoo hin qabne na seetanii mammadoon kiyyaas kana warri barachuu fetanis baraa mataan kees naa guddateeti ijoollee. Qaldiin qaldii dha garaan jalli altii ayya mataan kees naa guddate qalduu qaldii keessa. Warri suuraa koo maxxansitanii sirbitanii baby jettanii dhugaa fakkeessuuf ol jili kaattanii yookiin immoo na eessitanii na sodaattanii mammadoon kiyya kana. Ani nan ol kaawwadhe malee mammadoon kiyya kana. Abbaan qalabatii kiyya kana. Ani mammadoo Itoophiyaa mammadoo qotiyoo qamadatee waa jee qotachuu beeku. Mammadoo tek jee horii deeffachuu beeku. Ani mammadoo gaala eegu mammadoo ruuzii nyaatu mammadoo ligadi kaatu mammadoo faaxee nagadu. Akkatti ija malee isin mil'adhu iyyuu. Kun hin qotataa baate hin calleeffata. Madaabaraa madabbarata. Hin gurgurata. Abbaatee kiyya laale kana. Mammadoo Itoophiyaa. Si guddisuu laaluu barbaadda? Laal. Kana. Anis tanaa innis kana. Eeyyan. Yala. Hubadhu akkasitti. Ani maa bareedu didda miidiyaa kanarratti wanti naan jettaniif ani waan an qabuuf uf hin qaqqabu gaama akka namni biraan ilaalu hin barbaadu akka namni biraan na janajjanu hin barbaadu isan qaba waan ta'eef. Argitee kana maammadoon kiyya hin barreen haa bartu. Yoo akka keessanii ani boorrifnaa waanuma Mahammadumaa ayyaana argisanitti fakkaanne. Nam boorrisa nama boorrisun tuffatanii qabeenya qabaa. Mana daalacha laala laaltee keessa isaan laali soofaa qaba. Nama bushaawun laalin keessi isaa ni bareeda. Akkasitti hubadhu. Abbaa ta'e abbaa kiyyaana wal kaadhime laali karaa abbaa ta'e kiyyaatiin kaadhimame karaa haadha tiyaatiin. Kun ilaali kan miidiyaa irraa bilisa ta'ee beebii maannaa faayidaa hin qabu. Beebiin beeku hin jammata Ingiliz laanguci Arabik laanguci irraa bilisa inni laali. Laali kunoo laali si guddisu siifan guddisa laali. Mabruuk wal bira oolaa bulaa. Qanyisaa kan argitan inni as hin jiru miidiyaa irra hin jiru inni. Kanas narraa fo'attan qeetan gadi baasuu dide. Akkam jirta waboo koo waboo maqaa 50. Akkam jirta waboo koo waboo maqaa 50. Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Bakkeen ani jiraadhus kunoo biyya Arabaa. Wanti hin nyaanne hin jiru, wanti nan dibne hin jiru. Ganamaa fi galgala. Itoophiyaa galuudhaaf Abiy shifta jedhee morma kan koo naqala. Akkatti immoo jiraachuuf kophaa kan koon jiraadha namoota nan gaafatu. Maammadoon ammaa beeku warra mataa dheeratu warra fuula dibatu haqanii qubaan qeequ. Naa bilbili marroo koo ka'een bosona gala. Eessa jirta marroo koo? Eessa jirta waboo koo? Ka'een daggala gala. Eenyu wajjin jiraachuuf akkanatti deema. Naa bilbili marroo koo ka'een bosona gala. Wallagga moo Ginjii Baale moo Walloo bakka jirtu natti himi ka'een bosona gala. Diina Oromoo qala. Nagaatti yaa TikTokii, nagaatti yaa Feesbuukii, ani ka'een bosona gala. Harmee. Oolma koo. Hojii waan itti gargaaru jira? Hin jiru homaayyuu deemi taphadhu. Deemi. Harmee. Maaliif hojii kana hojjettan sila sin gargaara jedhee ture? Jilbatti kufees kadhachuu malee maaltu naaf? Eessaa dhageesse sila? Maal sila hojiin jira jedhee si gaafannaan jiru naan jette. Dhaqi taphadhu naan jette. Isa iyyuu asii ollatti deebistee? Hin dargaggoomte kaa. Ammaa kun hiriyoota kee warra sanaa wajjin ol ta'u eessaan dhageessanaan. Anoo sin danda'uti abbaan kee si fedhu duwwaa. Anaan eessaan dhageessa sila? Abbaa kee si danda'a qo'ee si fedhu. Inni waan zamana nageessaan immoo immoo kan itti nagadanii hiici. Anis godheen garuu ifama amma kanan si gaddisiise seeni. Abbaan manaan koo kunoo akkasittiin qodaa dhiqaa, ittoo hojjetaa, mana isatu qulqulleessaa, waan baay'ee isatu hojjetaa. Ani waama tokkotti bu'een hin beeku. Baay'ee hunda keessa Waaqayyo abbaa manaa akkasiitiin isin eebbisu. Baatirii cufee abboo. Baatirii cufee. Hafuuraan baafadhee dhaqiitii ittoo keessa ilaalladhu. Ashaboo fudhadhee biratti kufuun kun hafu waan ta'eef ilaalime maal akka ta'e mandara kana mi'eessuun isaa nafu. Annaqeen gubbaa ilaalaa jedhe sila iyyuu kaameeraa waraabaa jirta jedhee malee kana qulqulleessitii galchiitii manatti battu. Nagaa bultee nagaa ooltanii. Maal achumaan bulti turte? Bakka bulti si daawwatanii moo? Ijoollee maa wajjin utuma teenyee haasofnu sa'aatiin deeme. Ahaa, naa dhugaa oolte kaa. Hin dhugne na waan tokko iyyuu hin dhugne. Akkasii balbalisa cufee ol seeni isa booddee haasofna. Maal daree kun? Anaana sodaa? Daadhiidha. Isa amma argaan jira. Maal gochuuf fiddee dhufte ree? Tarii ati hin dhugdaa jedhe. Nagaan bulaa. Ana, la, ana. Kuni mee lafa kana maaltu as nama jala dhaabbata jira. Yeroo si inni inaafeetu jaalala keenyatti inaafeetu. Ilaalaan deemtu maal takka qurupheelee fudhatatte guyyaa shanaffaa ishee akkas akkas ishee utaalchisasi. Fiigicha utaalchoorra maaliirta? Kanarratti gufataan mana maqaa na balleessuuf malee isatti heerumee kufe naan jechuufi malee.